jirtu na caala. Kutaa meeqa baratte? Kutaa arfaffaa. Cimteetta gaa egeree shanaffaadha. Tokkoffaan qabaatu abdii qabna. Walaloon kee immoo gaa uummata kana gammachiisee akka galuu abdiin qabaa meetti nuuf ofiga. Kan bilisummaa harka wal qaxxaamurse shira abbaa siifame
galata guddaa galchuuf qeerroo beekamtii laachuuf qeerroo Oromoon marfamee yaadannoo qabsaa'otaaf miila duwwaatiin deemu. Dukkanaa hin hafne deebi'ee ifeera jechi waaqoo guutuu qeerroon dhugoomeera haala abaa mirmirsaa abaan galeera habboo abbaa lafaa. Diinni murkutaa'e kumbulsateera. Seeqan sobobsaa kan nu jeeqinee areenni cirame gaafni isaa buqqee gariin gamoo gatee kan doolaara baate kanarra nu marsu tumne koleera galeera bakkate sokki jaleera kan dhibbinni fite gattuun lammiyaate kan bociin irrate kan bobbuun jalbate isa nasittafe injoora jaawware eessa saade tare jiraatu amalee baay'ee namatti gadaatu amaare hojiin isaa baasu nuti maal goonaafre kallachi Oromoo dhaannan gafaa qomoo qabsaan eenyummaa faattiin bilisummaa cunqursaa mancaatu roorroo badeef barbadeessu shira diinaa diiguuf duudhaa badii galchu gumaa gootaa baasu eenyummaa ol kaasu tumaa sirna gadaan heeraa akka hin bulchu hangafummaa Oromoo gochaan mirkaneessu lubbuu isaa wareegee dhiigaan furii dhiqee lafeen biyya jaare aasxaa nuuf kaffale abaan galeera Oromoon baay'eera hangootti wakkeenye simnee ol simneerra diinni boollaalittu diinni boollaalittu ija abaan baattu nu addaan hin baanu nu addaan hin baanu nu addaan baatu. Now we all Ethiopians who are under the sky and over the earth, let us unite together to fight man-made and a natural disaster before it falls to generation that race our unique lovely country Ethiopia to an all-round success and a sustainable race. Thank you for listening. Thank you, Galatoma. Jabaadhu guddifnee si galateeffannaa. Egeree achaan nama guddaa taatee barnoota keessatti fixee waltajjii wal fakkaatu irratti akka wal agarru abdii guddaa qabna. Gaabarri kee bara biiftuun itti mul'atteedha. Qabsoo uummanni Oromoo taasisaa tureen kunoo atillee irratti hirmaattee qooda guddaa keessaa qabda. Galatoomisii jedha maqaa warra as jiru kana maraatiin hundumtuu oduu dhufanii si galateeffatanii ni jaalatu. Egaa haalli waltajjii immoo kana ne iyyamu ati immoo maal jettaan? Anis baay'een si jaaladha Galatoomaa